Dubara akka kanaa hin ta'iin. Teelegiraamiin hi siin jedhe. Deebii utuu hin deebisiniif piroofaayilii isaa ilaalte. Uffanni isaas ta'ee hojjaan isaa ni miidhaga. Irra deebi'ee hi jedhe. Amma garuu gammachuun deebifteef. Yaada wal jijjiiruun jalqabame. Qaamaan wal arguuf beellamni qabame. Uffata gaarii uffattee, urgooftuu dibattee qophooftee dhaqxe. Bakka bashannanaa gaariitti si fudhatee qajeele. Yeroo gaarii dabarsuu jalqabdan. Harka kee jalaan jaalalaan si qaqqabate. Qoosaadhaan si kofalchiise. Ija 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 kee ija jaalalaatiin ilaalee gammachuu si soora. Wal beekumsa cimaa qabaachuun kee sitti dhaga'ame. Kutaa akka qabattaniif sitti hime. Waliif galte. Gammachuun akka sitti dhaga'amu godhe. Jaalalaan hidhii kee dhungachuu jalqabe. Sirrii akka hin taane yoo siif gale illee gammachuun sitti dhaga'ame. Kabajaan gara sireetti fudhate. Mormuuf humna dhabde. Wanti biraa haafuu karaa ittisaa fayyadamuuf yaada dhiyeessite. Fedhii jaalalaatiin waan guutamteef sitti dhaga'amuu hin dandeenye. Ni jaalatte, gammachuus argatte. Qabbaneessituu keessaa bishaan qorraa siif fidee ofii isaatii afaanitti si obaase. Kabajni siif kennu baay'ee si booji'e. Akka carraa qabeettitti of lakkoofte. Dhiira barbaaddu akka argattetti sitti dhaga'ame. Uffata kee uffattee gara manaatti hammatee si gaggeesse. Boqoo kee dhungatee yeroo gaarii akka dabarsitan sitti hime. Adeemsaaf maallaqa harka keessa si kaa'e. Fuula ifaadhaan boru wal haa arginu bareedaa koo jetteen. Inni garuu deebii siif kennuu hin dandeenye. Gammachuun akkuma fuulli kee ifetti deemtee mana geesse. Gammachuun akkuma itti fufetti mana galtee akkuma mana geesseen miiseejii ergiteef. Onlaayinii ta'us deebisiif hin deebifne. Bitaa sitti gale irra deebiin barreessiteef. Ammas deebiin tasuma hin jiru. Daqiiqaa booda yoo ilaaltu teelegiraam irratti block taatee jirta. Block akka taate sitti beekame. Guyyaa, torban, jiini ni darbe. Miidhamni sitti dhaga'amuu jalqabe. Dadhabbiin, hir'inni ulfaatinaa ni dhufe. Gara hospitaalaa deemuun qorannoo taasifte. Turtii booda ogeettiin fayyaa bu'aa qorannoo qabattee dhufte. HIV fi ulfa akka taate sitti himte. Akkamitti gaafii jedhu of gaafatte. Dhugaan waliin morkatte. Haqa jiru dhokfatte. Dhiphinni sirritti moo'e. Sodaan si liqimse. Fedhiin abdii dhabummaa sitti dhaga'ame. Duuti akka sitti dhihaate sitti dhaga'ame. Haalonni duubatti deebi'amee utuu sirreeffamee hawwii kee ture. Garuu maal gatii qabaree barfateera'oo. Gara waaqatti iyyitee kadhata goote. Dubara akkanaa hin ta'in, fedhiin hin gaggeeffamiin, qabeenyaan nama hin madaalin, mucaa kee ishee dubaraa waan utuu siif taate si gammachiistu fi ilmoo keetiif waan hawwitu atis akkasuma ta'i. Waaqni hunduma keenyaaf obsa haa kennu, obsa qabaadhaa.